Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Kullu aamin wa antum bikhair. Taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal. Inshallah, akkana jechaa, baga Rabbiin iida bara 1445tiin nu gahe har'a ga'uudhaaf carraa kana kanuu kan Rabbii keenya, alhamdulillahi rabbil alamin. Eega akkas jenne, inshallah, iidni tun iida biraatiin, iida soomanaatiin wanni adda godhu, iida soomanaa takbiirtaa jetteetuma salaata salaannaan ichi booda takbiirtatti hin deebitu. Inni kun garuu takbiirtaan eega kalee galgala eegalte, inshallah, ilaa arbaa salaata asiriitti itti fufte jechuudha. Ilaa arbaa salaata asiriitti zikriin godhamtu irra caaltuun sii maal ta'uu qabdi? Takbiirtaa arra dirree keessa jenne tana. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. Isii isuma tana deddeebisee namni jechuudha qaba, inshallah, guyyaa salaata arbaa asrii salaata irra dhaabbattee jechuudha, inshallah. Kanaaf itti aansuudhaan ciida jechuun muumintootaaf maali yoo jennu taate, maal jedhan ummanni salaftoonni, ummanni salafa gaggaarii warri dabree? Ciida jechuun guyyaan keeysa gabrichi Rabbii osoo Rabbitti hin dilaawin, osoo Rabbi hin dallansiisin, waan shari'aan isarratti haraam gootu osoo hin dalagin, halaal qofaan namni guyyaa isaa dabarsee, guyyaan san hundi isaa iidaa jedha. Maalayyaa guyyaan arraan tanaa kun guyyaa keessa Rabbii keenya galatoonfannu jechuudha. Guyyaa keessa shaa'ira Islaamaa mul'isnu malee guyyaa keessatti Yahuda fakkaannu miti. Guyyaa keessatti tola ooltummaa hojjennu malee guyyaa keessatti wal zallamnu miti. Kanaaf ciidni tun akka itti Rabbi namarraa jaalatu tola ooltummaa hojjechuu qabna. Kheyrii hojjechuu qabna. Takbiirtaa tanaan iddoo teenyee afaan kaannutti illee, iddoo teenyee buna dhuynutti illee, idduma jirru hundatti, yoo baay'annees yoo xiqqaannees, dhuunfaan taanuus gamtaan taanullee, arra wanni nurraa eegamu takbiirtaa arra jenne kana jechuudha. Inshaallah, iida kana iida gammachuu Rabbi nu haa godhu. Ijoolleen teenyaas, shamarran keenyaas, dargaggoon teenyaas, uffanni keenyalleen uffata Rabbii keenya gammachiisu ta'uudha qabaa jechuudha. Uffanni keenyalleen, uffanni yoo ati uffatte wooma lama keessaa takka dhaba, takka hin dhabu jechuudha. Uffata shari'aa Islaamaatii wajjin wal galu yoo uffatte Rabbii kee gammachiifte, sheexaana dallansiifte. Uffata shari'aa Islaamaatiin wal faalleessu yoo uffattu taate ammoo Rabbii kee dallansiifte, sheexaana gammachiifte. Kanarraa gabricharraa maaltu eegama ree? Rabbii isaa gammachiisee sheexaana dallansiisu. Sheexaanni kan inni nurraa barbaadu, innamaa yad'uu hizbahu liyakuunuu min ashaabi sa'iir. Wanni inni nurraa barbaadu maali? Akka isaa wajjin ibidda jahannam seenu. Rabbiinoo akka nuti isa qabannee, isa kadhannee, isarraa harkannee, isni jannata isaa nuu seenu kan nu baallama nuu seenu jechuudha. Inna Allah ashtara min almu'miniina bi'amwaalihim wa inna Allah ashtara min almu'miniina bi'anna lahum, inna Allah ashtara min almu'miniina بأموالهم وأنفسهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به. ربي مؤمنتوتا ربي lubbuu isaanii tana irraa bita, jannataan irraa bita je. Lubbuus qabeenya illee, qabeenyi keenya arraan tanaa keessatti jannata nuu bitu qaba malee azaaba nuu bituu hin qabu jechuudha. Rabbiin gaafa lubbuu isaaniitii irraa bita, qabeenya isaanii irraa bita jiru, qabeenya ati kheyrii ittiin hojjette hundinuu Rabbiin sirraa bite jechuudha. Lubbuu ati kheyriin daleyde hundaa'uu Rabbiin sirraa bite. Maaliif? Bi'anna lahumul janna, jannataatu jira jee. Karaa Rabbi keessa qabsaa'an, gaafa kaan ajjeesan, gaafa kaan ni du'an. Kana Rabbiin wa'ada kana Furqaanii fi Tooraa keessatti illee dubbatee jira jee. Injil keessatti illee. Sanamni baallama seene Rabbi irra guutuu jira jee. Hin jiru. Kanaafuu fastabshiruu bibay'ikum alladhii baay'atum bihi, gurgura Rabbi gurgurattaniin gammadaa jee. Nagada Rabbi wajji naggaddaniin gammadaadhaa jee. Kanaaf inshaallah arra iida kana keessa Rabbii keenyaa wajji naggaduu qabna. Sheexaanaa wajji naggaduu hin qabnu, wama lama: sheexaanaa wajji yoo naggadde Rabbi wajji naggadan harkatu. Rabbi wajji yoo naggadde immoo sheexaanaa wajji naggadan hin dandeessu jechuudha, Rabbii siraa dhorka. Kanaaf inshaallah iida keenya, iida bara 1445, iida gammachuu, iida milkii, iida riskii, iida keessa tokkummaan teenya arkamtu, iida dhukkubsataan keenya illeen keessan nuu fayyu, iida biyyi teenya illeen ta nagee dhabde keessan nagee nu arkatu, iida keessatti hiyyummaan teenya ta miskiinummaa tun illee nurraa kaatee durummaan bakka nuu butu, inshaallah iida akkana akka nu taatus Rabbii keenya kadhanna. Gabroottan Rabbii bakka jirtanitti Rabbii keenyaa sodaannu, keessaa'uu dargaggoon, keessaa'uu shamarran, abdiin biyyaa isini. Namni biyyi takka abdattu, namni abdatu maal akka ta'uu qabu gaa inshaallah ni namuutu ni beeka. Biyya tana guutuu isin abdata. Biyyi dargaggoo yoo biyyoo dargaggoodhaan kufte ka'umsisii hin eegamu. Shamarran yoo kufte ka'umsisii hin eegamu. Akkuma Oromoon teenya jette, namni ilmaan kufe, namni abbaan kufe ilmaan keessaa ba'a jedha. Namni ilmaan kufe ammoo kufeetuma daaraa taate Oromoon. Kanaaf inshaallah akka kufnee daaraan taanee, dargaggoonni keenya ana isaan jira. Ana kun nama faayidaa qabutti beekuun takka barbaachisaadha. Namni yoo if keessa fatanaa kufe, an bu'aan qabu waan takka, namni yoo waan takka hin dalagu, namni ammoo ani rijaala zamana kanaati je'ee beekuu qaba jechuudha. Dhaamsi tokko ka xumuraatiin dhaamee irraa ba'a. Dhaamsi kun maali? Hayyuun tokko maal jedhe? نحن نعيش في زمن إن سمعوا عنك شرا فأذاعوه. Zamana keessa jirra nuti, zamana namni yoo hamtuu takka sirraa dhagee hamtuu san facaasu keessa jirraa jedhe. Yoo ammoo kheyrii takka sirraa dhagee, وإن سمعوا عنك خيرا فأخفوه. Zamana namni yoo toltuu sirraa dhagee toltuu san dhoysu. Yoo hamtuu sirraa dhagee facaasu. وإن لم تسمعوا عنك شيئا اخترعوه jedhe. Zamana namni yoo waan takka hamtuu takka sirraan dhagayin, kheyrillee yoo sirraan dhagayin, hamtuu ta'e uummatee facaasu keessa jirraa jedha. Kana gaazaa irratti namni social media arku quba qaba jechuudha. Kanaaf zamana kana keessatti illee nama if eeggate, nama shari'aa isaatiin if madaaleetu najaaba. Warra akkasii najaaba Rabbi nu haa taasisu. Dargaggoota keenya, isinilleen warri sagalee tan nurraa fuudhu jirtan, Rabbi oliin isin haa deemu. Warra kheyruma waraabu, warra kheyruma facaasu, akkasii warra kheyriilleen bira facaate Rabbi isin haa taasisu. Warra kheyriin biraa fagaatte, hamtuun biraa fagaatte Rabbi isin haa taasisu. Kheyriin bira wal qabamte Rabbi isin haa taasisu. Kanaaf warra baranaa, warra bare hedduu, وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.